Sitti irkannee yaa irkoo zalaalam siin naman gannee. Yaa irkoo zalaalam siin naman gannee yaa irkoo zalaalam siin naman gannee. Sitti irkannee Allah yaa Allahu sitti irkannee yaa irkoo zalaalam siin naman gannee. Yaa irkoo zalaalam siin naman gannee. Yaa irkoo zalaalam siin naman gannee. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan? Nagayaa, fayyaadha? Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, ilmaan kiyya, obboleeyyan kiyya, akkam jirtan? Nagayaa, fayyaa jirtu? Akkami mee isin nageenyi akkami? Alhamdulillah, baga nagayaan naa jiraattan. Ammallee Rabbiin tikasaa keessa isin haa jiraachisu. Baga naa jiraattan jechaadha. Waa'uma isin yaadachiisa gaa. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Nama mu'mintoota gorsini fayyadaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Namni Rabbii isatti amanee Nabi Muhammaditti amane sallallahu alaihi wasallam, Qur'aana Rabbitti amane, ورضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. Namni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka gooytaa isaa ta'u filate, jaalate, Rabbiin gooftaa isaa ta'uu jaalate, duuba islaamummaan tun diinsaa tahuu jaalate, islaamummaa jaalate, islaamummaa jaalate, وبمحمد نبيا ورسولا، Nabi Muhammad ergaa isaa tahuu, ergaa Rabbii tahuu, gama isaa ka ergame tahuu jaalate, waan sadeen kana jaalate, abadan haa dogoggorullee haa laafullee qalbii isaa keessa shaamaa iimaanaatu jira jechuu. Qalbii isaa keessa shaamaa iimaanaa jechuudha. Yeroofillee shaamaan sun ifuu baatullee, ifee dukkana ofirraa ibsee waan dharaa ofirraa fageessullee yoo dadhabe, shaamaatu qalbii isaa keessa jira. Shaaman iimaanaa ka islaamummaa, ka Rabbitti amanuudha jechuudha. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ogga kana shaamaa san oduma gorsi kun nama mu'minaa kun oduma gorsitti deddeebi'u, shaaman iimaanaa ka qalbii isaa keessa jiru sun qabatuutu mala jechuudha. Ogga shaaman sun ife, ganaa baaxilaa fi dharti nama kanarraa fagaataa deemti duuba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ifaa isinii godhe jira. وجعل لكم نورا تمشون به أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. Nama maal jedhaniini, nama gartee du'aa tahee nuti jiraachifne. Laal, imaana dhabuun du'aa beek. Nama du'aa tahe, imaana dhabuudhaan du'aa tahe, du'aa lubbuu tanaami, imaana dhabuun lubbuun isaa duute. فأحييناه, jiraachifne. Maalin jiraachifne? Imaanatti godhee jiraachise. Ruuxii itti goone, imaanatti goone. Chaarjii duute san, ruuxii duute san chaarjii imaanaa itti goone. Ifaa kennineef, ifaa inni dukkanaan itti ibsatu, kanama nama keessan bobba'ee galuu ifaa kennineef, ifaa ittiin ibsatu. Ifaa ittiin ibsatu gooneef duuba. Ifaa dharaa fi dhugaa itti adda beeku. Ifaa cubbuu fi haqa itti adda beeku. Ifaa jallinaa fi qaceelloo itti addaan beeku. Ifaa shirkii fi iimaana itti adda beeku, kufrii fi iimaana itti adda beeku kennineef. Kaman mathaluhu fi dhulumaati, akka nama dukkana keessa jiruu, dukkana cillimii keessa jiruu, dukkana zalaalam irraan baane keessa jiruu ni tahaahi nuun je'e Rabbiin. Akkamitti taharee? Nama ija qabuu fi nama ija hin qabne jechuudha. Iimaanni jireenya. Iimaana dhabuun du'a qalbiiti. Hoggaa iimaanni du'e sababaan ittiin beekaman du'ful iimaan, iimaanni namaa kun da'iifee yoo'u ruuhiin isaa tuni haffallatte alaamaa agarsiisuu eegala. Alaamaan dadhabbii isaa ibaadan namatti ulfaatuu, wanni baaxilaa nama injifatuu, namni maalaa ya'anii keessatti gatamuu, waan faayidaa hin qabne keessa gatamuu, waan duniyaa isan fayyanne akhiraa isan fayyanne keessatti kufuu, ghaflaa yoo'u daguu, jiruu duniyaa tanarratti maaliif uumame jechuu dagatuu, kana keessa seena iimaanni hoggaa laafe as keessa nama galcha jechuudha. Duuba tanaaf Rabbiin wadhakkir fa inna dhikraa tanfa'u almu'miniin akkana jedha Rabbiin keenya. Tanaaf ja'a yaa obboleeyyan kiyya ka islaamaa, yaa baabaa kiyya, yaa intala tiyya, kanaaf Rabbiin akkana ja'a. Duuba ani hamma feetillee atiin tun yoo dogoggorte, yaa obboleeytii tiyya, yaa intala tiyya, hamma feetillee yoo dogoggorte, hamma feetillee yoo ruuhiin si injifatte, fedhiin lubbuu si injifatte, islaamumma jibbita waa je'ee sitti hin fudhadhu, diin jibbita je'ee sitti hin fudhadhu, abadan sitti hin fudhadhu tana. Rabbi jibbita je'ee sitti hin fudhadhu tu. Nabi Muhammad jibbite je'ee sallallahu alaihi wasallam sitti hin fudhadhu tu. Numa injifatamte, ruuhuma teetis si injifate, sheeyxanumaas si injifate, haaluma keessa jirtuu si injifateen je'a malee diin jibbite sitti hin fudhadhu duuba. Mee hoggu takka naa dammaqaa, gad dhaabbadhaa uf duuba laalaa duuba. Hoggu takka gad dhaabbadhaa uf duuba laalaa duuba. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa godhii hedduu nurratti arjoome yaa obboleeyyan kiyya. Nuti akka ummata islaamaa tokkotti, akka nama Rabbitti amanee tokkotti, godhiin nuti arganne, godhii kennaan, wanni kennaan nuti argannu tun dhaloota fi uumama keenyarraa kaafnee wanni kuni kennaa Rabbiiti jenneeti amanna duuba. Ni beeytan akkasuman wajji amananaa fi isinilleen duuba. Akka namoonni biroo ka islaamummaa hin qabne, ka diin hin qabne, ka diinuma waan jedhanuu hin qabne, kennaa tana akka waan uumamumaan namni dhalate tokko waa argatuu qaba jechutti akka namni fudhatu jiraatutu mala duuba. Naafi ati akkasiimi. Naafi ati akkasiimi. Kennaa qabnu tana hunda Rabbiin nuu kenne jechutti amanna. Wamaa bikum min ni'matin famin Allah. Wanni isin bira jiru kun, godhiin isin bira jirtu tun, dhokattuu taatuu mul'attuu taatuu, godhii iimaanaa taatuu ta islaamummaa taatuu ta diin taatuu ta qabeenyaa taatuu ta jiruu fi jireenyaa ta sadarkaa, wanni si bira jiru hundi, faxinummaa fi beekumsaa fi wanni hundi, aqlii fi gurraa fi ijji, ni'maan kun hundi min Allah, Rabbi biraayi jechuudha. Kanatti amanna duuba. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ni'maalee hedduu nurratti lakkaawwate duuba. Ni'maa hedduu nurratti lakkaawwate. Hedduu nuu godhellee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Alam taraw anna Allaha sakhkhara lakum maa fi samaawaati wa maa fi al-ardi wa asbagha alaykum ni'amahu zaahiratan wa baaxina. Aboo Rabbiin hin laaltanii dachii samii isinii laaffisee, samii tan akkanuma laaffisee dhaabee, dachii tan akkanuma kaayee tika isaatiin tiysee duuba. Shikaala isa biraa ta'e tokkoon dachii tana hidhee, buloona isa biraa ta'een hidhee, akka dachiin hin rooraane godhee, akka irra jiraatuun tahu mijjeeyse ni'maa isaatiin. Akka irra jiraatuun ta'u odoo dachii tanarra akkaatan jireenyaa, akkaatan jiruuf jireenyaa dachii tanarra akka itti hin mijjooyne Rabbiin taasise, namni dachii tanarra jiraachuu hin danda'u. Rizqii adda addaa keessa godhee, mayra keessa godhee, gaara godhee, laggeen godhee, wa anhaaran, laggeen adda addaa godhee, ni'maa adda addaa, albudaa adda addaa, Dachii waa magarsitu, ta waa kennitu nuu godhee irra jireenya nuu mijjeeyse. Wa asbagha alaykum ni'amahu zaahiratan wa baaxina. Isinirratti dhangalaase godhiisaa dhokattuu fi mul'attuu jee duuba. Laalaa ni'imaa Rabbii mee. Ni'imaa waan uffannu, ni'imaa waan nyaannu, ni'imaa waan ittiin bareeffannu, ni'imaa waan subhaanallah waa lakkoysi hin finne jechuudha. Gabrichi hoggaa godhii tana keessa jiru, yaa gabroottan Rabbii, godhii Rabbiin isaa kenne kana karaa Rabbiin jaalatutti itti fayyadatuu qabatu. Akkanatti Rabbiin ni'imaa nurratti lakkaawate Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Ni'imaa hoggaa nu uumu Rabbi, laqad khalaqna al-insaana fi ahsani taqwiim. Bifa bareedduu keessatti, bifa suuraa tana qofa osoo hin ta'in, boca kana gartaa, boca humnaa kana, ka harkaa kana, ka qaamaa kana, boca bareedaa kana irratti isin uume jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Gurri wal madaala, ijji wal madaalti, hidhiin wal madaalti, qubbeen wal madaala. Osoo ijji tun takkarra takka takkarra guddatte, gurri kun tokko tokkorra guddate, yaa subhaanallah, mee miizaana godhi ilaali ati fokkina ilmi namaa fokkatu duba. Ni'imaa kana nurratti lakkaawwate, laqad khalaqna al-insaana fi ahsani taqwiim. Nam tokko yoggaa uumaan isaa jallatte, mee ilaalaa gabroottan Rabbii kana duniyarraa rakkoo rakkina onneetiin, rakkina kaleen jallatuutiin, uumaan onnee jallatuutiin, rakkina yoo surriin tun uumaan sii jallatte, rakkina karaan fincaanii fi subhaanallah Rabbiin tolche kun jallate, mee hangam takka akka doktoorran rakkisu duniyarratti. Horiin meeqatti bahee, baajanni meeqatti dhumee waan jallate san sirreessuuf, onnee tartiibni isii jallate san sirreessuudhaaf, karaa ittiin waa namarraa bahan kana ka jallate sirreessuudhaaf, rakkoo sombarratti argamte sirreessuudhaaf, rakkoo lafee duydaa keessatti argamte sirreessuudhaaf, daa'ima xiqqaa tokko mee qabeenyi meeqatti bahee, haadha abbaan itti kasaaree itti rakkata namni duuba. Wama xiqqoo takka ta rakkatteef duuba. Rabbiin way akkas si mudee ati. Way akkas si mudee baabaa kiyya. Ilmaan ati hortu way akkas sirraa godhee Rabbiin. Uumaa bareedduu keessa si uume, ilmi bareedduu nagumaan dhungattee uffatuu fi uwwisuu fi nyaachisuu fi barnoota geessuu qofan yaaddoyte. Gariin akkasii mii beeka Rabbi mokkore. Fayyaa ilmootiin mokkorame duuba. Ilmoon guyyuma garaa gabbuuterraa koomaa keessa seentee guyyuma sanirraa mokkoraan namticha kana eegalte jechuudha. Ati ilmoo fayyaa bobbaaftee galta. Galchita, inni immoo dhukkubsattuu mana sireetti umrii naanneessa duuba. Laali mee, laqad khalaqna al-insaana fi ahsani taqwiim, akkatti Rabbi ni'imaa kana nurratti lakkaawwatu. Yaa gabrootan Rabbi, yaa ummata Islaamaa, yaa muslimtoota, yaa warra Rabbi filatte, yaa ka Rasuula filatte, yaa ka Qur'aana Rabbii filatte, mee miizaana godhi ilaali ni'imaa Rabbii kana subhaanahu wa ta'aala. Ni'imaa gurraa, ni'imaa ijaa, ni'imaa aqlii nuu kenne Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nurratti lakkaawwate. Wallaahu akhrajakum min buxuuni ummahaatikum laa ta'lamuuna shay'an waja'ala lakumu sam'a wal absaara wal af'idata la'allakum tashkuruun. Rabbiin garaa haadha teessan isin baase isinii waa takka hin beekne. Dhagayaa isinii godhe. Ka dhageessan isin godhe. Ija isinii godhe. Ka agartan godhe. Qalbii isinii kenne duuba. Qalbii guddachaa deemtu, ta waa hubachaa deemtu, guddachaa guddachaa akkuma ilmoon tun guddattuun aaqila taatee, subhaanallah, aqlii nuti amma ittiin dhaaddannu tana. Meeqa maraatan duniyaa kanarratti ka aqlii dhabee, ka aqlii dhabee jiruun isaa baddee, uffata wallaalee qullaa deeme. Uffata naafi ati ittiin boonnu kana, gosa gosatti faashina itti jirjiirru kana, moodeela gabbu'e hunda itti jirjiirru kana, yaa obboleettii Islaamaa. Nam meeqaatu uffata darbee qullaa jira duuba. Aqlii dhabuu jecha. Aqlii san Rabbi sii kennee si bareechee gurra sii kenne. Nam meeqaa gurra dhabee, dhegelaan kun gurra dhabuudhaan namni meeqa rakkate duuba. Nam meeqaatu ija dhabuun rakkate, dhalootumaan ija dhabee duuba. Yoo guyyaa keessaa dhabee duuba. Qarayyoo isaa guyyaa keessaa dhabee. Nama meeqaatu ka duraan nagaan haasa'u guyyaa keessaa haasa'u arrabni isaa sababa min al asbaab haasawa dadhabe, arrabni isaa hidhame. Ni'imaa Rabbiin nurratti lakkaawe kana laalaa, onnee isinii godhee, gurra isinii godhee, isinii waan beeyne, la'allakum tashkuruun. Akka Rabbii keessan galatoonfattaniif Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka kana isinii godhee jira. Mee ati ijaan way si mokkoree Rabbiin? Ija arguu dhabuu way si mokkoree? Dhaga'uu dhabuu way si mokkoree? Dubbatuu dhabuu way si mokkoree? Aqlii dhabuudha way si mokkoree? Meeqa immoo ka waan kana hin qabne ka duniyarraa mokkorame du? Ka gurra dhabuun mokkorame, ka ija dhabuun mokkorame. Mee laali, fadhkuruu aalaa Allaah wa dhakkirhum bi ayyaamillaah. Mee ni'maa Rabbi isaanii godhe kanaan isaan gorsi jedha Rabbiin duuba. Mee godhii Rabbi isaanii godhe tanaan haa Rabbi yaadatanii. Abbaa galataa kana, abbaa tola oolinsaa kana haa yaadatanii nuun jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Ni'maa dhugaatii nyaataa waan gosa min anwaa'i sharaab, gosa waan duniyaa tanarraa ilmi namaa dhugu duuba. Keessaawuu ni'maa bishaanii mee ilaali. Bishaan bareedaa samiirraa isinii buusee, maa'an furaata, bishaan mi'aawaa, dhangaggaawaa kan ta'in, soogidda kan ta'in, bishaan dhugaatiidha bareedaa, bishaan xahuur, maa'an xahuuraa. Linuhyiya bihi baldatan meyta la wanusqiyahu mimmaa khalaqnaa an'aaman wa anaasiyya kathiiraa. Beeyladaan, margi, ilmi namaa bishaan bareedaa kanaan akka jiraatuuf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bishaan ni'imaa bishaanii nurra lakkaawwate. Mee ilaali, ni'imaa bishaanii waan inni fakkaatu ilaali mee ati. Mee ilaali subhaan afara'aytumul maa'a alladhii tashrabuun a'antum anzaltumuuhu minal muzni am nahnul munziluun. Mee bishaanuma dhuydan kana naa odeessaa mee yaa gabroottan kiyya. Amma ni'maan bishaanii dhugaadha, nama dhabee beeka. Jireenyi ilma namaa bishaanirra dhaabbata. Waja'alnaa kulla shay'in minal maa'i hayyin. Waa hunda bishaanin jiraachifne jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Mee ni'maa bishaanii namni ganamuu bombaa banu waan beeku ni'maa isaati. Ammoo ija banattee duniyaa tana keessa hoggaa akkana ijaan deddeemte, qalbiin deemte, nam meeqa ka bishaan dhugu isa yaachise duniyaa tanarraa duuba? Nam meeqaa bishaan dhugaatiitiin rakkate duuba? Mee atummaanuu bishaanuma kana laali mee, afara'aytumul maa'a alladhii tashrabuun a antum anzaltumuuhu minal muzni am nahnul munziluun. Mee bishaanuma dhuydan kana naa odeessa. Isintu duumeessarraa buuse roobse moo anaan roobse jedhu? Ya subhaanallah, yaa Rabbi. Sumaan roobse yaa Rabbii keenya duuba. Isintu roobse moo anaan roobse bishaan kana jedhe? Bishaan hundi barkaa samii kanarraa dachii keessa ciisee, dachii keessa Rabbiin makaazina adda addaa godhee fi birkaa adda addaa godhee fi achi keessatti qabamee achirraa namni baafatee itti fayyadata duuba. Wamaa antum lahu bikhaaziniin, isin ol kayatuu hin dandeessan jee bar, anaa isinii dachiin ka bishaan kana ciibsitee teessu isinii godhe jedhu. Achirraa baafannee itti fayyadanne karaa adda addaatiin. Bishaan kana silaa odoo feene laal, low nashaa'u ja'alnaahu ujaajan falawlaa tashkuruun. Silaa feenee bishaan kana hadhaawaa goona jee. Soogidda akka bahar kana goona. Mee Rabbii keessan galatoonfadhaa ni'imaa kana irratti jechuudha. Silaa akka bahar ta'e mee kana yoom xalalchuu dhaqqaba? Mee miskiinni yoom xalalchee dhuga kana duuba? Mee dhuga biyyi birollee yoo warri qabullee yoo xalalchee dhuge, mee miskiinni yoom bahar xalalchuu danda'u? Loo shaa'u ja'alnaahu ujaajan, bishaan kana dhangaggaawaa soogidda goona silaa jedhu. Lakki, soogidda kanaa fi bishaan kanaa'uu Rabbiin adda eegee dachii jalatti illee akka wal hin balleessine hijran mahjuuran jiddutti godhee, dahoo nuti hin beeyne jidduu kaayee, bishaan kun lafa jala hattaa akka walillee hin balleessine bishaan dhugaatiitii fi bishaan bahar soogidda Rabbiin adda tiysee nuun ja'a Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Ni'maa kana Rabbi subhaanahu wa ta'aala godhii tana nutti lakkaawwate. Godhii uffatallee nu lakkaawwate beeku uffata. Uffata nuti numa jirjiiruu malee, faashinuma jirjiiruu malee, moodeeluma hordofuu malee, waa ni'imuma Rabbiituun seenee bar. Bishaan faa qaata ni'imaa Rabbii ta'uu irraanfanne. Fayyaan ni'imaa Rabbii ta'uu qaata irraanfanne. Kennaan qaama keenya irra jiru kun kennaa Rabbii ta'uu irraanfanne. Hiddi meeqa ka dhiigaa ka qaama namaa kana keessa jiru, subhaanallah. Hiddi onneeti fi kaleeti fi qaama tiruu somba, la hawla wala quwwata. Hiddi kun tokkichi isaa yoo bade duniyaan tun guutuun kan itti rakkatu deebisuu hin dandeenye duuba. Nagayumaan eega guyyaa dhalanne irraa Rabbi nuu tiysee, subhaanallah, nagayumaan tokkichi isaa baduun ka dhaabbata nama dhoorku. Rabbiin keenya ni'imaa kana irra lakkaawwate yaa obboleeyyan kiyya ka islaamaa duuba. Uffata Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu sattaree nu uwwise duuba. Nu uwwisee. Qullaa nun dhiifne duuba. Hattaa yoo kullukum yaa ibaadii kullukum caariin illaa man kasawtuhu. Isin hundi qullaadha naman an uwwise malee. Huccuun jiraatteen uffatanii beeki Rabbiin nama uwwisa. Meeqa ka odoo huccuun jirtuu biraa qullaa yaa'e duuba. Isin hundi daartanii jirtanii. Daara iimaanallee qabdan, daara zaahirallee qabdan. Faksuuni, fastaksuuni, uffata narra barbaadaa isinin uwwisaa jee duuba. Isin hundi beela'oodha, nyaata narra barbaadaa isinin nyaachisa. Isin hundi dheebotoodha, narra barbaadaa isinin obaasa. Isin hundi jallatoodha, qaceeloo narra barbaadaa isinin qaceelcha. Hulaa nuu bane, hulaa nutti hin cufanne Rabbiin keenya subhaanallah. Kanuma haalli keenya hamaa, kanuma amalli keenya badaa, hulaa nutti hin cufanne, hulaa banaa godhe duuba. Nama dhufe hulaa san abadan numa seena. Namni gama Rabbii isaa deebi'ee hulaa isaa dhadhawee numa seena. Ni'imaa uffataa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yaa banii aadama qad anzalnaa alaykum libaasan yuwaarii saw'aatikum wa riishaa wa libaasu taqwaa dhaalika khayr. Yaa banii aadama qad anzalnaa alaykum libaasan yuwaarii saw'aatikum. Yaa ilmaan aadam uffata isinii goone kaa hammaataa keessan qaama keessan irraa waan hammaatu isin sattaru duuba. Satriin nama bareechitii beeki. Saw'aat je'e bar Rabbiin. Hammaataa je'een waan yoo mul'ate hammaatu jechuudha. San nuti ni'maa kana wallaallee uffata Rabbiin nu uwwisee nuun sattare warra satrii Rabbii san wallaalee satrii ufirraa fuudhe wajjiin namoonni keenya gariin satrii ifirraa fuudhee huccuu isaa dubartoonni hedduun shamarran huccuu ciranii fixanii huccuun qaamarra dhumtee subhaanallah namni darajaa qullaa akka dhalatetti deemu gubbaa ga'e ilmi namaa hogga jallate namni subhaanallah darajaa kana dhufa duuba. Latattabi'unna sunana man qablakum nabiin nuun jedhe sallallahu alaihi wasallam karaa warra duraa jala deemuuf jiraattanii taakkuttillee dhuundhumattillee boolla wakkallillee yoo seenan jala seentan nuun jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbi al-yahuudu wan nasaaraa jarri kun kami yahuuda silaa namni biroo eenyu jira jeen isaan malee. Shuuf sunnaa kana karaa godhannee sunnaa uffataa keessatti dogoggortee shamarran keenya dogoggoranii dhiirti dheeresitee uffatti dubri gabaabsee uffata. Silaa warri Rabbiin huccuu silaa dheeressaa jee ajaje dubartii ture waa dhiiraa mitii'uu ture beek. Dhiirti akkasuma wajjin laalaa huccuun ta'e eenyutu irra gabaabdu mee laalaa isin gabaabdumatti. Huccummaan uffannu tun ta eenyutu irra hayaan qabne mee laalaa duuba. Akka itti jarri sun qopheesse laal. Huccuu dubartiit akka hayaan qabne godhan duuba. Wannummaan karoorri isaaniitu dubartii saaxil dhaabuudha duuba. Qullaa dhaabuudha. Meeshaa itti fayyadatan godhanii qullaa dhaabuudha. Dalagaan tun dalagaa sheeyxanaati. Abbaa keenya Aadam fi Haawa kafanarraa facaasee qullaa dhaabee beeka. Kafanarraa facaasee qullaa dhaabee Haawa fi Aadam baala mukaa cabsanii baala ufitti qabus seenan jedhu. Hogga muka san nyaatan uffanni Rabbiin satrii godheef irraa harca'ee duuba. Sheeyxaanni dalagaan isaa saaxil nama dhaabuudha. Sheeyxaanni nama qaanyeessuudha. Qullaa nama dhaabuudha. Saaxil nama dhaabuudha. Sheeyxaanni namaatis san dalaga duuba. Uffata Rabbi nuu godhe yaa dubartii teenya. Akka Rabbiin si ajajetti uffadhu jiruun duniyaatu waa xiqqoodha. Akka mana lachuttuu Rabbi kan kee biratti milkooytu akkasitti uf fakkaadhuu jiraadhu. Akka Rabbitti si uume fakkaadhuu jiraadhu. Yaa dhiira Islaamaa. Akka Rabbiin si ajajetti uffadhu akka Rabbiin si godhetti. Uffata Rabbi kan uffataa sii buuse. Nama meeqa uffata dhoorke Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ni'imaan Rabbiin nu hattaa ni'imaa manallee nu lakkaawwate duuba. Ni'imaa godhii manaa nu lakkaawwate. Wallaahu ja'ala lakum min buyuutikum sakanaa. Rabbiin mana isinitti godhe. Mana keessa teessan. Mana bimaa fiihi waan isa keessa jiru wajjin mina raahaa laal manni mana dasaa ture, mana xaasaa ture, mana cafaqaa ture, mana biyyee zimbii ture, mana biyyee jechuu gimbii mana biyyumaan gubbaa fi dhaabni isallee biyyeen uwwifamu manni kana ture, mana shara khal'oo loonii, khal'oo gaalaa, wa min aswaafihaa wa awbaarihaa wa ash'aarihaa athaathan wa mataa'an ilaa hiin uffanni hatta manni namaa dasaa ture dasaa manni muuxatee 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 guyyaa har'a jirru manni darajaa kam gubbaa jira manni har'a. Akkuma namni walirra humna qabuun min wasaa'ili raahaa wan namni itti qanani'u mana kana keessa godhamee. Waan ittiin bareeffamuu fi waan itti ibsatanii fi waan ittiin dhiqatanii fi waan irra rafanii fi manni kun waa meeqa qabatee taa'e manni duba. Bakka namni itti uf amanu, bakka namni itti booharu, ol seenee mana isaa cufatu, itti gammadu Rabbiin nuu taasise. Wallaahu ja'ala lakum min buyuutikum sakanaa. Mana isinii goone jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wa min juluudil an'aami. Kal'oo beeyladarree uffata gartee gizee safaraa yeroo tuuristiidhaaf bahanii sharaa dukkaana adda addaa isinii taasifne jee duuba. Ni'maa Rabbiitii beeka. Hedduu namni mana hin qabne beeka ala galu. Aalama guddate keessa jira namni gariin. Nama hedduu jira ka wanni hin qabne, ka mana hin qabne, ka ala galu duuba. Nama hedduu jira ka takkaa manaa hin jaaratin duuba. Mana hedduu jira, nama hedduu jira immoo ka dhabaa jecha ala galu duuba. Nama hedduu jira. Ati immoo abbaa manaa Rabbi si godhe, mana sii kenne. Tanaaf Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hoggaa nyaata nyaate, alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqaana wa kafaana wa aawaana fakam min man laa kaafiya lahu walaa mu'wi. Heddu alhamdulillah, galanni ka Rabbii keenyaati, isa nu nyaachise, isa nu obaase, isa hamtuu hunda nuu gahe, hamtuu hunda jalaa nu baase, tika nuu tahe, ka mana nutti godhe, ufin nu qabee mana nu godhe. Heddu namni mana hin qabne, ka mala hin qabne hedduu jira jee, ka mistii hin qabne, ka distii hin qabne, ka mala hin qabne hedduu jira jee duuba. San keessaa Rabbiin warra mana qabu, ka mala qabu, ka bakka qabu nu godhe Rabbii keenya. Alhamdulillah jee Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Mee oggu tokka yaadadhaa ni'imaa manaa. Mee dhiifamallee naa godhaa gizee gariiti. Ani akkuma kiyyan isin se'a. Hoggaa of duuba deebinee laalle naafi ati. Allah. Mee oggu takka of duuba deebi'aa, ani bakka isin itti guddattanii isin beekaa. Bakka irraa dhuftanii beekaa. Maal irra rafaa akka guddattan, namoonni gariin amma irraanfatullee ni mala. Namni biyya guddatte keessa dhaqee, biyya guddatte dhaqee, biyya bareedduu dhaqe, karaa bareedaa dhaqe, makiinaa bareedduu, mana bareedaa, dachii bareedduu dhaqe hoon gaafa dura ati dhalatte san mee si yaadachiisuu waggu takka of duuba mee si yaadachiisuu waggu takka, mana atii fi loonis manuma tokko keessa wajji gallu, horii fi namnis mana tokko keessa wajji galu, harree fi re'ee wajjiin mana keessa gallu ni yaadatta. Ati ijoollee ni yaadatta, ati ijoollee halkan horiin hogga fincaane fincaan horii sirra faca'u ni yaadatta. Ati hantuunni halkan hogga hirriibaa gachiifte sirra ori'u, asirraan ori'ee gidaara kaanitti dabru ni yaadatta guyyaa san. Ni yaadatta atii tukaanni gaara kanaa bu'ee bu'ee, tukaanni duula harbi harbun saamit, lola gartee duula cal'isaa lafa jala deemu, duula kana tukaanni sitti buuse, tayfiin xiqqoo fi guddoon lafaa kaatee bilsi gootee qaama kana hooyxee hooyxee, ganama hogga lafaa kaate qaamni kee kunuu nooraa fakkaata innaa hooqinsaa. Ni yaadattaa guyyaa san? Hooyxee hooyxee fixxee ganama hogga lafaa kaate qaamni adii, ni yaadattaa ka dhukkeen qaamarraa si kaatu? Ni yaadattaa guyyaa kal'oo takkarra raftu, kal'oo asiin ol kaatuu achiin ol kaatuu, ta namni wahuma takka illee hin godhanne kal'oo sanirra guyyaa raftu, ni yaadattaa guyyaa san? Moo amma nama akkana siin jiru feetu? Amma nama waan akkanaa sitti tuqu wayi feetaate wayi feetaa? Ni yaadattaa guyyaa san? Ni yaadattaa guyyaa ibidda shiduudhaaf imimmaan ijaasi dhume waan bobeessu dhabdee? Ni yaadattaa guyyaa faltii loonii, dhoqqee loonii goggoysitee aara sanii wajji ibidda shiddu, ka yoggaa ala gabbaate shurufkaan dikee tana aarri dikee kun lafa dhaabbatuu si dhoorku? Ni yaadattaa guyyaa san? Ni yaadattaa? Ni yaadattaa guyyaa kophee malee lafa deemtu? Mee qaceelloon laali, mee kophee malee miilan lafa deemtu, horofa keessa deemtu, dhoqqee keessa deemtu, qoreen si dirtee qoree sirraa baasan, qoree qoreen baasan jedhanii qoree miila si cabxe sirraa baasan. Ni yaadattaa guyyaa san? Ni dhaadattaa guyyaa wayyaaleen miila si fixxee miilli akkana ta'e xiqqo malee jala kanaan dhumee odoo wayyaalee sirraa baasan miilli akkana ta'e. Ni yaadattaa guyyaa san? Ni yaadattan ijoolle? Ni yaadattaa guyyaa qamifni sirra ciramee dhufee injireen mataa kee kana keessa injireen jirtu yoo achumatti summiitti afuufan malee ka guuraniin finne injijii qincaabiin injijiin adiin nooraa fakkaattu rifeensa kee keessa. Ni yaadattaa guyyaa san? Ni yaadattaa? Ni yaadattaa guyyaa gowwummarraa makiinaa dheeysitu? Hoggaa makiinaan karaa dhufte fiiydee dheeysitu. Ni yaadattaa guyyaa san? Ni yaadattaa? Kana hunda keessaa Rabbiin si baasee biyya bareedduu, mana bareedaa, makiinaa bareedduu, uffata bareedaa, aqlii bareedduu, qaama bareedaa. Ee miskiina wallaah. Mee alhamdulillah jimee. Mee hoggu takka of duuba deebi alhamdulillah jimee. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Godhii Rabbii yoo lakkooytan hin fixxan nuun jaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Wa asbagha alaykum ni'amahu zaahiratan wa baaxina. Rabbiin ni'imaa isaa isin irratti arjoome nuun jaa. Ni yaadattanii mii guyyaa san? Ni'imaa kana yoo har'a ni yaadattanii? Haya, Rabbii haala san nurraa jirjiire. Haala an amma lakkaawu san keessaa nu baase. Abbaa manaa nu godhe. Haa xiqqaattu haa guddatu abbaa qabeenyaa nu godhe. Nama aqlii qabu nu godhe. Nama waa hoogganu nu godhe. Nama hawaasa fi tajaajilu nu godhe. Nama maatii qabu si godhe. Abbaa ilmaanii si godhe. Wallaahu ja'ala lakum min anfusikum azwaajan jaartii isinii godhe. Waja'ala lakum min azwaajikum baniina wa hafadaa ilmaan akaakoo taatuuf ilmaan kee sii godhe. Abbaa manaa, abbaa ilmaanii, abbaa jiruu, abbaa qabeenyaa, abbaa malaa si godhe. Rabbii kana galatoonfatuun barbaachisu. Ni'imaa kana yaadannee afalaa uhibbu an akuuna abdan shakuuran ibaadaa Rabbiitiin dhaabbachuun nun barbaachisu. Maaliif gariin keenya ni'imaa Rabbiin isaa godhe Rabbittiin maaliif duule? Maaliif ni'imaa Rabbiin sii godhe Rabbittiin duulte? Maaliif beekumsa Rabbi sii godhe diin duraan dhaabbatte? Rabbittiin jallatte? Diinirraa ittiin baate? Maaliif akkas goote? Galanni akkanuma nama galata nama biraa qabu tokko akkanuma godhanii? Nama tola sitti oole tokko guyyuu akkanuma faallaa isaa dalaganii? Guyyuu galata inni si godhe san akkanuma hammeenyaan kafalanii? Ka borullee immoo isa malee humaa hin qabne hammeenyaan kafallaa? Maaliif gariin keenya akka Rabbi isa uumeerraallee bahe? Maaliif haasawni keenya akkatti hammaate? Maaliif hujiin teenya akkana hammaatte? Maaliif hayaa dhabne? Maaliif hayaan nurraa fuudhame? Alhayaa'u min al-iimaani jee nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Hayaan iimaanarraa nuun jee. Alhayaa'u shu'batun min al-iimaani nuun jee. Hayaan, kabajaan, waa qaanfatuun shu'batun min al-iimaani nuun jee. Maaliif akkana ta'e gariin keenya? Maaliif akkana arrabni nu hammaate? Maaliif haasawni keenya akka hammaate? Maaliif hujiin teenya akkana hammaatte? Maaliif waan Rabbiin sattare hunda dirree baafne? Waan Rabbiin dhoysaa nuun je'e maa dirree baafne? Maa waan Rabbiin maxxa?